Down Abiy Ahmed jedhee viidiyoon engadde hojjedhe irratti Ahmadiin Haajii kan jedhamtu namitti hantuuta waxii bu'e fakkaatu nan arrabsitu isin warri Jimmaa jechuudha. Nama mootin Waaqayyo amma warra Jimmaa uume utuu harroota uumeera ta'e irratti namoonni biraa fe'ataniiti. Isin ijoolleen Jimmaa nama mootin ergamtu Milinik Arree Faannoo kan ikkoo qeetiin bilifoomte koo Wallaggaadha, Shawaadha, Arsii fi Harargeedha. Namo fin jettu amma ofii keessanii foo bilifoomsitanii ammatiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu nagala jirra jedha. Alhamdulillah. Takkaalee viidiyoo tiktokii waraabeen beeku. Altoo tokko yoo namni waa obsee waa dhiises yoo namni beekaa waa dhiises namoonni tokko namoonni vaayirasiin sammuu isaanii keessa guutee jiru wanta tokko haasa'uu barbaadu. Mee xiqqoosii haasaa wallaalaan baay'ee sarkisaa jiru wayii dhaggeeffannee wal deebina. Down Abiy Ahmed jedhee viidiyoon engadde hojjedhe irratti Ahmadiin Haajii kan jedhamtu namitti hantuuta waxii bu'e fakkaatu nan arrabsitu isin warri Jimmaa jechuudha. Nama mootin Waaqayyo amma warra Jimmaa uume utuu harroota uumeera ta'e irratti namoonni biraa fe'ataniiti. Isin ijoolleen Jimmaa nama mootin ergamtu Milinik Arree Faannoo kan ikkoo qeetiin bilifoomte koo Wallaggaadha, Shawaadha, Arsii fi Harargeedha. Namo fin jettu amma ofii keessanii foo bilifoomsitanii ammatiin akka namaatti of lakkooftu ammatiin. Nuti Jimmaadha lafa malee nama hin qabu. Jaallatanis jibbitanis faannoo miti afaan Oromoo dubbatamee beeka Jimmaan keessatti. Beennaa yoo hospitaala dhaqxe yoo mana barumsaa dhaqxe yoo iddoo garaagaraa dhaqxe koo Amaariffa bichaadha afaan Amaaraadha. Kuulloo fi nafxanyaa bicha miti kan Jimmaan keessatti wal ga'e. Muktaar Kadiriin miti kan Oromiyaa gurgure. Bitamtoota Arree Faannoo. Isin akka namaatti of hin lakkaa'ina ijoolleen Jimmaa. Namittiin Haajii maanno namittiin Ahmadiin Haajii jedhamtu kun qoshashaa innaatin libda yoo rakkina narraa qabda taate ana wajjin kottu haa ta'e lafan jirutti innaatin libda ana eenyuun sodaadhee beekan eenyuun sodaadhee hin beekan biyya keessas taa'e sodaadhee hin beeku ammas hin sodaadhuan. Daawunidha bakka ammallee Abiy Ahmediif kiileer bakka Abiyyiin ajjeesaadha bakka ammallee taanaan sitti namni Abiyyiin ajjeesaadha. Akka wanta ofii keessanii of bilisoomsanii of ilaaltu amma gaafin. Nutu siin bilisoomse nutu nama siin godhe. Nutu malkii keessa malkii namaa godhe shi. Nutu iddoo namaatiin isin ka'e. Dhaggeeffatutti maal beektu isin amma qoshaashochi. Ana wajjin egaa dorgomuu barbaaddu minis ijoolleen Jimma. Dura haasaa barisi dura Oromiifa qulqulluu dubbadhu shi. Isin ikkoo nafxanyaadhaan fin. Nafxanyaadhaan warra hojii hojjetaniidhaan fin. Bitamtoota lafa keenya gadhiistanii bahuu qabdu fin Jimmaa keessa. Biyya keessa miixattanii galuu qabduun. Yes! Egaa dhaggeeffatanii jirtu kaa haasaa namicha kana waan inni haasa'u. Ani baasee wayii nama kana irratti qofittee waraabuu barbaade osoo hin taane namoonni akka mucaa kanaa vaayirasiin guutaman hedduutu jiru. Akka waraaba kana godhe isa kanaan fakkeenya godhate malee namoonni akka mucaa kanaa vaayirasii ta'anii ofiifis nagaa dhabanii biyyas nagaa dhabaa jiru nagaa dhorkaa jiran hedduu namaa jiru. Maaliifi alhamdulillahi rabbil alamin nuti uummanni Jimmaa uummata kabajamaa uummata jaalatamaa uummata jaalala namaa ibsuudha malee uummata gandummaa qabu miti. Nuti uummanni Jimmaa alhamdulillah nama aayaa rabbii akka bu'een itti fayyadamaa jiru keessaa isa tokko jechuun nan danda'ama. Yoo akka Itoophiyaa keessatti fakkeenya fudhannee ilaalle alhamdulillah rabbiin ammallee imaanuu kenne kana nuuf dabalu. Kanaafuu jennaani nuti alhamdulillah vaayirasii gandummaa hin qabnu. Warri vaayirasii gandummaa qabdanu mee dhiisa irraa dhaabbadha. Addunyaan amma waa'ee gandummaa keessa hin jirtu. Guddattee isin jijjiiramaa addaa keessa jirti. Nuti garuu rakkoon keenya Itoophiyaa amma wanaa gadi qabee jiru maal ni beektu? Rakkoo vaayirasii hamaa keessatti nu keessatti kan uumee jiru maal ni vaayirasii gandummaa kana. Ana caalaa nutu caalaa kana. Egaa ana caalaarraa kan rabbi immoo kanatu caala jedhee namaa kennitu irra silaa caala. Maaliif jennaan kan rabbi namaa kennite irra wayyaana malee giddiidhaan an beekaadha ofiin jechuun giddiidhaan an beekamaadha jechuun of ibsuun waan tokko bu'aan qabu. Yoo rabbi sin ibsin ati of ibsuun rakkoon qabu. Garuu warroonni vaayirasii qabdanu dhiisaa biraan ta'a. Yeroo gandummaadhaan nama xuxuxanuun ta'a. Miliyoon dirribaa maal jettanii namicha akka addunyaatti yeroo jalqabaatii fi
sagaraa nyaate kana waan nama qaanfachiisaati hojiin isaadha. Feema san ta'a jedhee beekamtiin argadhe jedhee sagaraa nyaatee rabbi rahmataa godhuufi namichi kuni waan nama ajaa'ibu namoonni sammuu akkanaa vaayirasii hin taaneen guutamanii deeman kuni dhalootaaf illee waan hin taane dabarsaa deemu. Garuu dhaloonni kan hordofu hin jiru. Haa ta'u malee fakkaataan nama kanaa ni jira har'as. Faffacee ganda keessa fakkaataan nama akkanaa ni jira. Garuu mootummaas yoo ta'e rabbi namaa kenna. Nama jaallatuuf kenna rabbiin mootummaa kana qabadha. Malee Oromoon tokko ta'eeti miti ammas jaalatanii jibbitanis Oromoon tokko uumee miti kan inni mootummaa fidee harkaa biyyiin ga'e. Rabbitu kenneefi. Waan rabbis laqaddaree fi mootummaa taate jedhanii isaaf kaayi malee Oromoon dhagee harka qabee abiyyi keessan keenya kana waan tokko sababaatti jira malee sababaadha malee. Kanaafuu jennaani warroonni vaayirasiin of gubdan warroonni vaayirasii of keessaa qabdan hin ciccitinaa hin gubatinaa. Maaliif kan namaa kennu mootummaas rabbi. Maaliif cinqamtani? Mee hamma vaayirasii gandummaa wal qooddan kana bakka cinqamtan kana mee tokkummaa labsaame mee jaalala labsaame mee nageenya dubbadhaame afaan bareedaan. Kan akka rabbii amma qaama kana guutuu sii kennee waan hin taane lallabdu kana gaafuma rabbiin qaama kana guutuu sirraa fudhatee gaafa sanoo akkam ta'uu deemta. Kanaafuu warra Minilikii fi Garboomii waa hedduu haasaa ta'e mucaan kuni akkuma isin dhageessanii nuti warri Jimmaa alhamdulillah Minilikii fi Garboomii miti nu keessayyuu baatee Wallaggaan dhayna jennaan abbaan Jifaar dhorkanii naannoftee bakka baatee Wallaggaan seentee Oromummaa moo Islaamummaa filattu jennaan lakki Islaamummaan filannu Oromummaadha warri gaafa sana jedhee gareen keessaa hammi takka ilahaan wanaa garee santuyyuu nu cinquu jira. Garee gaafa sana Islaamummaa didee Oromummaa filate. Garee kasaaraa gaafa sanaatuyyuu har'allee kasaarummaa sanaan uummata kana akka sochuu jira. Hin danda'u immoo itti fakkaate malee. Kanaafuu Booris hadhas hin cinqaminaatiin dandeessanii haquma bulchaa. Kanaafuu dhiisaa deebi'a. Kanaafuu alhamdulillah nuti Minilikiif hin garboomne nuti. Itoophiyaa keessaa Minilik Jimmaan dadhabe. Maaliif? Sammuu qabna waan ta'eef. Xaba sammuu qabne nuti. Kanaafuu akkatti boolloo akkatti jiraannu Quraana rabbiitu nu himee jira hundaafuu Islaamaa hundaaf iyyuu. Walumaa kaan ammoo abbaan Jifaar maashaa Allah rabbi rahmataa godhuu fi itti dalagan hojiin hojjetameera. Kanaafuu inaaffaa dhiisaa. Mee vaayirasii asiisaa balleessaa. Mee haasawaa bareedaa haasaa gaggaarii haasaa namni isin jaallatu haasaa. Maaliif cinqamtan? Maaliif gubattan? Barattanii hamma namni sun ga'ee ga'uun qaba jedhaatii yaada malee yeroo hunda haasawaa xixinnoo haasoftanii beekamtii ittiin argadhaan noo hin jiru kun amma. Amma booda gandaa fi kutaadhaan wal qoodanii wal arrabsuun biyya keessa miti isii biyya alaa ka biyya alaa tokko tokkoon kitiin ganaa funaanamu teessa. Kan shakkin ganaa bakka ati jirtutti achitti illee dhufnee isin qabuu dandeenya. Teknooloojiin babal'ateera. Hundinuu harka keenya alhamdulillah rabbi nu waliin jira. Kanaafiyyuu warri gandaaf kutaan haasawwan taane an biyya alaan jira. Namni qaban jettanii xixiqqanu sa'aatii eeggata malee ganaa hojjetamu ta'a. Viidiyoon keessa warroonni waan hin taane dubbattan ka biyya keessa ka biyya alaa ka afaan Amaariffaatiin ka afaan Oromootiin abiyyi illee mootummaa keenya arrabsitan hundi keessan iyyuu ganaa viidiyoon keessa hundinuu waraabamee lafaa jira. Hundi keetuu waan dubbatte ganaa waan jettu wallaalta gaafa qabamte. Akkuma gaafa simmiitiin of keessaa yaafte sana ganaa atillee qabamtee xixxitu teessa gaaf tokko naftu jechuudha. Kanaafuu ogguu waa dubbattan laallataa haasaa hin darba yeroon wanni hin darbarre hin jiru. Warri vaayirasii qabdanu hadhas boris dhagaa isin hima. Warri vaayirasii gandummaa of keessaa qabdan dhiqaa of keessaa baasaa. Fakkeenya fudhaan lolaantu warra Jimmaa warra waa'ee gandummaa hin beekne waa'ee tokkichummaa rabbii lallabuu malee waa'ee gara daandii haqaatti nama waamu malee waa'ee gandummaa keessaa nuti nutsuudha. Alhamdulillah dhabbaris abbaa keenya nu barsiise waan ta'eef quraanaa fariisa nu barsiise waan ta'eef kanaafiyyuu beekaa fakkaattanii akka wallaalatti dubbatina yeroo hunda namoota xiqqoo siisila hayyoo jennillee waa irraa eenyullee kan dogoggorantu jiru. Gandummaa keessa galanii dogoggoranii no isa waan gandummaa waa tokko namaan gootu. Maal taatan gandummaa maal lamaan godha bilisa kiyya.
Kanaafuu isaa waa hedduun haasa'a hedduu haasa'anii fi wanni hin taane kanaafuyyuu gandummaa keessaa ba'aa sammuu dhiqaa haa dhiqannu haa dhiqamtu sammuun gandummaa dhiqaa of keessaa baasaa. Maasalaama.